الشمال الكفوني داو التوتا هردت تغينيا كم نغا كساني نغيني كو كان جالا لاف كبج أبكت جبتن سنة لكبو إيقان داو التوتا هردت تغينيا وديسي آجا إيوا هيدو نسني كبا كيسا يو غم سياسا أكسوا سمودو غم آرتي تي نسني بكبا سينن أجائبا بيا أمريكا كيسا تي أورومو أندلا غمي حالا أجائب سيسا تي إني تي فوفيجر كيسا يو أرتست غلانا غارومسا سينا غرقودا أمريكا كيسا دلغاجر كان أم sadarkaa oromootti ta'e hin beekamne sadarkaa oromoo qofa osoo hin taane sadarkaa itoophiyaatitti ulfaataa kan ta'e akkasumas immoo waa'ee dhimma siyaasaa irratti kan nu ilaallatu eerpoortii yookaan boolee eerpoortii jedhame kan yaamamu itoophiyaa keessatti akka amma dura lammiilee afgaanistaan san iddoon itti xiyyaara seenanii gara biyya ofii galan baay'ee cinqii fi baay'ee dararaa keessa akka jirantu dubbatama. Kana qofa osoo hin taane waraana amma deemamaa jiru irratti mootummaan muddama keessa galee har'a ganamas barreeffama tokko maxxansee jira. Odeeffannoo kanaa fi kanneen biraa kan isin biraan ga'u Alreedii Adam Tube. Namoonni chaanaalii keenya faarfatan sabiskiraayib gochuun maatii keenya dabalama. Egaa daawwattoota keenya akka hordofaa jirtan kanatti artisti Galaanaa Gaaromsaa biyya Ameerikaatti haala ajaa'ibsiisaa ta'een seenaa ajaa'ibsiisaa ta'een dalagaa jira. Keessayyuu akkaataan Oromoon Ameerikaa Galaanaa Gaaromsaa aartistii jabaa guddaa keenyatti simachaa jiran akkaataa takkaa sadarkaa Habashaatti ta'ameen bahinedha. Guyyaa har'allee akkuma beekamutti galgala jechuudha biyya Ameerikaatii guyyaadha. Xiyyaara nama dhuunfatiin haala ajaa'ibsiisaa ta'een waan baay'ee seenaan nama ajaa'ibsiisuun simatamee jira jechuudha. Kabajaaf jaalala uummata isaa wajji qabu akka isin argitan kanatti dhiichisaa taphachaa. Simatanii jiranii kunuun akka isin argitan kanatti sirba isaatiin dhiichisanii kana jechuun argaa jirtan kunuun laalaa xiyyaara inni ittiin deemu xiyyaara nama dhuunfaa jechuudha. So artist Galaanaa Gaaromsaa waan nama ajaa'ibu keessaa kabajaa artistii Haacaaluu Hundeessaa argachaa ture sanii olitti argachaa jira. Kana jechuun artist Haacaaluu Hundeessaa caala jechuu osoo hin ta'in hiriyummaan inni Haacaaluudhaaf qabaachaa ture iddoo guddaa hanga nagawwan qabaatee fi jira. Amma Galaanaan jechuudha waa hedduun milkaa'e tokko aartii Oromootiin milkaa'e inni lammaffaa argitee sagalee uummata Oromoo saba isaa kanaan faallaa deemee bitamee osoo hin taane saba isaa kana bira dhaabbatee kabajaa guddaa argate. Inni bira hiriyaa Haacaaluu ta'uusaa kabajaa guddaa hanga nagawu kana isatti horee jechuudha. Sinii galee soo. Wanti artist Galaanaan Gaaromsaa biyya Ameerikaatti uummata kaaniin adda godhe maaliin isa jedhuuf simannaa inni kutaalee adda addaatti deeme simannaa haaraadha. Namni gaafa simatamu konkolaataadhaan wantoota taaksii wantoota adda addaatiin simatame gara koonsartiitti deema. Inni xiyyaara nama dhuunfatiin malleenni guddaan itti baameetiin biyya tokkoo gara biyya tokkootti kutaa tokkoo gara kutaa tokkootti imalaa jira jechuudha. Jaalala guddaa qaba uummata Oromoo Ameerikaa biraa jechuudha. Inni dhugaa rabbiitti aartiin Oromoo gaafa hanga kana ta'e gaafa akkatti mul'atu onni nama gammada dhugaa rabbiitti. Maaliif iddoowwan aartiin Oromoodha qaban nutti mul'isa. Oromoon duraan aartii keessa hin jiru jechuu hin danda'amu. Koonsartii yaamuun hin jiru. Wantoonni adda addaa mul'achaa hin turre. Har'a garuu tokkoffaa koonsartii wanta duraan hin jirre dhufee lammaffaa simannaan godhamuuf. Guddaadha. Baay'isawee galaanadhaaf simannaan kun hin xiqqaate jechuun hin danda'ama. Aartistoota biraatillee immoo kan uyaamtan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanne. Sababni isaa maalinni aartistoonni hedduu aarsaa guddaa saba kanaaf kaffalanii biyya keessatti mootummaa hojii wal dhiibaa akka jiran ni beekna. Akkasuma aartistoonni immoo tokko tokko maqaa aartii kana qabatanii saamichaa wantoota adda addaa namni godhanii jiranii kanarraa wantoota akkanaa kanarraa of qusachaatuma. Haala kabajaa ta'een haala Oromoo itti sissimatteen akkatti kabajaa guddaan saba biraa argattan jedheen abdii qaba jechuudha. Galoo Galaanaa sittaatoon obboleessa kiyya baay'ee aartii keessatti akkasuma seenaa Oromoo keessatti waan haaraa galmeessaa jirta. Koonsartii keessi eeguu jirra warri Ameerikaa jirtanillee kabaja guddaa aartii fi galaanadhaaf kan gootan Oromoo keessatti seenan isin yaadata jechuudha. Kun waan haaraadha. Ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna waa'ee galaanaa asumaan isinii goonamaa galoo kiyya sittaatonuu isin jedhee jira. Egaan dhimma ijoo biyya keenyatitti yoo deemine haala fardii yookaan haala qabatamaa markaa nu qabu keessaa biyya Itoophiyaatitti lammiileen biyya alaa hundi biyyoota Afrikaa dabalatee biyyoota addunyaaf Awurooppaa kana guutuudha. Akka lammiileen isii Finfinnee keessaa gama biyya ofiitti imalan labsame akkuma itti fufetti haa ta'uuti yeroo ammaa kanatti
lammiileen nagaa argachuudhaaf gara biyya ofiitti yeroo imalanitti haala baay'ee cinqii ta'een gara eerpoortitti deemaa jiran jechuudha. Namoonni tokko tokko eerpoortii waraqaa kan fixanne jira, kan tikkeettii fudhachuuf cinqame jira. Eerpoortiin immoo daqiiqa fi sakandiidha wal jalaa ba'uu hin danda'u waan ta'eef baay'ee haala suukaneessadhaan haala haala dheessuu jechuu hin danda'amu. Akka argitee nama baqaaf dheessutitti biyya ofiitti galuuf haala jabaa ta'e keessa dheessaa jiran. Kana kan taasise immootu addunyaa maaf sodaattee balbal ofii cufatte, addunyaan maaf sodaattee lammiilee ofii yaasaa jirti kan jedhu hunda keessaniifuu gaafii ta'uu qabu. Keessayyuu namoota biyyi lakki homoon jiru waboo maalii akkanumaan iyyanii maali jettan addunyaan maaf balbala cufatte? Sammuun isin hin dalagu isin. Addunyaan lafaa kaatee akkamii balbala nama cufatte? Lammiisiitiin lakkii gadi bahii Finfinnee keessaa yookaan dantaa keessa jechuun maal jechuu? Wanti jiru jira, wanta dhufaa jiru jira. Yeroo dhiyootti arguuf deemtani. Kanaaf addunyaan mana ofii qulqulleeffachaa jirti. Kanaaf addunyaan lammiilee ofii keessaa qulqulleeffachaa jirti. Maaf annamni keenya kun dugulaa wayiiti jaabar maaf hin faamne? Rakkoon biyya keessa jiru hamaa waan ta'eef lammiilee ofii keessaa guurachaa jiranii jechuudha. Mootummaan kan aangoo gadhiisaa hin jirre isin argaa jirta. Mootummaan tokko bara odoo aangoo gadhiisee mootummaan dhufu biyya tasgabbeessee hanga tokko jiraachisa. Kuni biyya tasgabbeessuu qofa osoo hin taane yoo danda'ame biyyattii tana akka barbaadetti itti taphate sana booda yoo kufee yoo hafe achirra taa'uu barbaada. Warri mootuun mormu dirqama waan ta'eef aarsaatti kaffalaa jira. Kaayyoo manaaf ba'eef qaba. Kaayyoo kana yoo hin galmeessine hin dhume bada malee duuban deebi'u jechuudha. Dubbiin haala kanaan biyyattiin kufaatii keessa galtee jechuudha. Mi'aama sharafni biyya kennaa meeqan jira yaa jiran? Haala cimaa ta'een biyyattiin diinagdeen isii lafa dhahaa jira. Biyyi takka unkaan addunyaan balbala namarraa cufatu miti. Biyyi takka gaafa balbala sirraa cufatte hammi Itoophiyaa keessatti baajanni jechuudhaaf baay'ee kufa. Daldala meeqatu addachitu? Isinii galee? Biyyi haala hamaa akkanaa kana keessa jirti jechuudha. Isin biyyoota alaatii boossanii xiyyaarummaan biyya keessaa biyya alaatti deemuu hedduu dhaabataa jira. Fakkeenyaaf xiyyaarri Itoophiyaa biyya hedduu seenuu hin danda'u, bahuu hin danda'u, hin ugguran. Gaafa biyya hundarraa cufan immootu atummaan ala teetteena daawwattu kun atummaan immoo biyya galuu barbaaddu kun carraa biyyi mokee tittuuyyuu deebi'uu dhabaa jirtaa jechuudha. Ma wayi lukaan galtaare? Lukaan yoo galte waraana si naqan. Yoo mootu silallee lukarra biyya alaatti galuun hin danda'amu waan ta'eef inumatti bakka walumaa galatti haalli biyyi keenya keessa jirtu haala baay'ee sodaachisaa, haala baay'ee yaaddessaa, kan maatii keenya yaaddisse. Kan ilmaan silaa dargaggeessa maali yaachisanii dargaggeessi gara waraanatti argama du'aa fi jiruutu isa yaachisa malee wanti biraa isa yaachisu. Nama maqaan dargaggeessaa lafarraa fixee jira Abiyyi Ahmad. Maqaa makalaakayaatiin ganda tokkorraa dirqamaan jaalattee osoo hin taane dirqamaan baata. Anamma tures ni himeera. Maatii tokko keessa dhiirri lama jiraannan dirqama baasan. Nama ijaan hin argine. Nama gaafaan biyya kana dhufu waggaa jaamoo shanii irraa. Neera addabaafatuu hin dandeenye shilingiif subuni gara waraanatti ergan. Mee namni kun saantimaa addabaafatuu hin danda'u laalee ijaan arge maal waraanaa achitti ergan? Nama ollaa kiyyaani beekutu achi dhaqee jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Mootummaan kun naatoo hawaasaaf tasa akka hin qaban aangoo ofii tiifatuuf aarsaa hunda akka barbaachisu hunda dirqama kafalsiisee kafalee osoo hin taane kafalsiisee turuu barbaada jechuudha. Kana kan godhuuf ammoo biyyatti badu dhabeetti. Biyya itti baqatu dhabeetti. Eertiraa mataa isii kaleessa eertiraa jechaa ture san waa tokko amantii walirraa hin qaban harkarraa deeffattee jirti. Keeniyaan harkarraa deeffattee jirti. Suudaan harkarraa deeffattee jirti. Biyyoonni Afrikaa fi addunyaa hundi harkarraa deeffattee jirti jechuudha. Namni kun kan itti baqatu yoo qabaate baqata. Kanaaf hawaasa keenya balleessaa jira jechuudha. Hawaasa keenya qofa osoo hin taane lammiilee Itoophiyaa kan lafarraa duguusisaa jiru jechuudha. Kana qabatamaan kan isinii dubbatu lafumaa kaanee osoo hin ta'in wanta lafa jirurra dhaabbannee isinii dubbachaa kan jirudha hundi keessanuu akka beeytanitti. Mootummaan kun ani garamitti akka nuun deemaa jiru beekuu baadhuyyuu malee kaayyoo isaa maal akka ta'e garuu naaf gala. Nama saba Itoophiyaa tana qofa osoo hin taane argite. Morka biyya alaa wajjin deemu nama wallaalummaa qabu keessa alaa namni yoo wallaalaa ta'uun akkamitti biyya ollaa keetii hojii morkatta? Yoo xiqqaate marga gowwoomsite
waan wayiitti dhamasiisuu danda'u qabda. Inni garuu dhaadata biyya alaa maali nu gaddaate nu gantee maali maal isaan galcheta waa'ee kee keessa haala akkanaas keessa jirraa egaa daawwattoota hordoftoota keenyaa ammatti odeeffannoon sababanii turkiitiif odeeffannoon babal'aa baay'een argamaa jiru. Hanga danda'ameen wanta bilbila irraa odeeffanne tokko tokko isin biraan geennaa ammaaf qophii keetu muree jira. Reedii Adamtuu fi namoonni chaanaalii keenya faayidaa taataan sabiskiraayib gochuun maatii keenya dabalamaa turtii gaarii naaf qabaadhaa isin jaalladhaa isin kabaja injifannoon kan uummata Oromooti.